Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkiin? Paarkiin Dhaatii Walal. Dhaatii Walal Oromiyaa keessa akka jiru hin beektu? Eshi. Waan akkasii dhageen Yaala beeku. yaala. Dhageen beeku. Eshi. Gama kanaan namni yaalu jira? Maal? Paarkii Dhaatii Walal. As Oromiyaa keessa hin jiru. Oromiyaa keessa hin jiru? Hin jiru. Eshi. Eshi. Gumii Gaayyoo. Ardaa Jilaadha. Hin beeku isas. Hin beektanii? Eshi. Eshi. Dhaatii Walal Qeellam Wallaggaa jira. Gumii Gaayyoon immoo Booranadha. Mee Bokkuu. Gujii. Gujii. Eshi. Eshi. Soof Umar. Baale. Eshi. Dirree Sheek Hussein. Harar. Harar. Dirree Sheek Hussein. Baale Arsii. Arsii Baalee keessa. Dirree Sheek Hussein. Esti? Masgiida miti? Eshi. Harar. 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 Eshi Baaleedha. Fincaa'aa Soor. Fincaa'aa taanaan Wallagga malata. Fincaa'aa biyya fincaa'aa. Shaamboo. Eshi yaalta. Fincaa'aa Soor. Eshi Iluu Baaboridha. Kun akka hin dabarre. Maqaa balleessu. Waldaan keenya baay'isoo kattaa. Eshi gaaffii isa dhumaa. Dubartiin tokko yeroo heerumtu harmee ishee irraa uleen hin kennamaaf. Uleen sun maal jedhama? Siiqqee. Siiqqeen onni dha. Meeshaa isaati. Ittiin qabannoo isaati. Siiqqee argatteetta. Eshi siinqee, siiqqee fi siiqqoo maal inni adda addummaan isaa? Siiqqeen akka ulee sana akka ta'e beeku. Malee garaagarummaan qabanii? I don't know, isa kan biraa beeku. Eshi iyyaaltu. Siinqee, siiqqee, siiqqoo. Eshi siinqeen Arsiitti siinqee jedhama. Siiqqoo Gujiitti siiqqoo jedhama. Booranatti immoo siiqqee jedhama. Garaagarummaan qabu. Tokkumadha. Eshi gaaffii isa dhumaa. Irreechi baranaa eessatti kabajame? Finfinnee. Hora Finfinnee. Eshi Irreechi ayinataa meeqa jira? Baay'inaan kuntinii isaan beeku. Irreechi waa'ee isaa badaan beeku. Horaa Finfinnee, Horaa Arsadii, Malkaa Teetee kana sadan beekama. Eshi galatooma. Gara akka hin dabarre. Eshi baqa Mootii Tube irratti hordofa. Baga guyyaa kanaan isin ga'e. Baga waliin nu ga'e. Eshi ispoortii irraa baanee gama turizimiidhaan gaaffiiwwan tokko tokko isin gaafadha. Gaaffii kana egaa naa deebistaa jechuudha. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkiin Dhaatii Walal Oromiyaa keessa eessatti argama? Aatii Walal. Paarkiin Aatii Walal. Dhugaa waaqaadhaan beeku. Eshi yaalime? Hin yaalu. Hin yaalu. Yaaltu. Maqaa maan hin beekan malee harkaa badeera. Eshi Fincaa'aa Soor. Eh? Fincaa'aa Soor. Maal Fincaa'aa Soor? Fincaa'aa matti argaman. Biyya Fincaa'aa. Fincaa'aa miti? Fincaa'aa Fincaa'aa miti? Soor. Soorinaa gabbaa. Soor. Qomi Soor gaafatte. Wallaggaa keessaa itti argamu. Wallagga eessa? Wallaggaa keessaa Fincaa'aa. Eshi Ilubbaabor. Eh. Haa ta'u, eshi bakka. Eshi. Yaanii na gaafachaa. Eshi. Eshi mee Bokkuu. Mee Bokkuu Baaleedhaa laata? Eshi darbinu Fincaa Soor. Soorinaa soorii nama nagaa Fincaa'aa. Soofumar Soofumar eshi. Baalee. Baalee. እሺ Dirree Sheek Huseen. Baalee. እሺ Odaa Bultum. Odaa Bultum. Odaa Nabee. Odaa Bultum. Lafe. Ilaf. እሺ Abbeetii guddina. እሺ Irreecha ayinataa meeqa jira? Ani irreecha baay'ee jira. Irreecha teeteef irreecha Bishooftutti kan hora al sadee qofan beeka. እሺ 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 gaaffii isa dhumaa maal goonuu እሺ በቃ fixneerra galatoom. Waaqayyo si haa eebbatu. Ameen jedhe. Dhugaa waaqa lama. Natti yuutuubiidhaan natti arginaani. Paarkii Dhaatii Walal eessatti argama Oromiyaa keessa? Paarkii Dhaatii Walal. Qellem Wallaggaa. Qellem Wallaggaa argatteetta. እሺ Fincaa'aa Qeexoo. Qellem Wallaggaa keessatti argama. Argatteetta እሺ. Mee Bokkuun eessatti argama? Mee Bokkuun Arsii. እሺ Mee Bokkuun eessatti argama? Kanan beeku. Soofumar. Soofu Baalee. እሺ Dirree Sheek Huseen. Baalee. Baalee keessa dannis. እሺ Kumsaa Morodaa. Kumsaa Woradaa Wallaggaa. Wallagga Naqqamtee. Naqqamtee እሺ. Abbaa Jifaar. Jimmaa. እሺ Fincaa'aa Soor. Fincaa'aa Soor Qellem Wallaggaa. Miti. Wallaggaa. Baa Wallaggaa. Fincaa'aa Soor. Warra Guduruu Wallaggaa. Miti. እሺ Ilubbaabor. Iluu Abbaaboor. እሺ Irreechi irreecha ayinataa meeqa jira isa beektan? Irreecha sadi. Irreecha Malkaa. Irreecha Ateete. Irreecha Tulluu. እሺ እሺ galatooma. Maqaa keessan? Yoosef. Seenaa. Jaallanne. Dureetti. እሺ amma gaaffiin koo ispoortiidhaa baanee gama turizimiitti galla. Hin danda'ama miti? Oromiyaa keessatti akkasidha. እሺ akkas taanaan gaaffii baay'een si gaafadha jechuudha. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Dhaatii Walalee Wallagga Lixaa. Wallagga Lixaa eessa? Maal Gidaamii. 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 እሺ Qeellam Wallaggaatti argama. Fincaa'aan Qeexoo eessatti argama? Maqaa gooftaati. Arsiitti argama. Arsii? እሺ yaaltu? Yaaluun rakkina hin qabu waan Maal jette irra nu deebiin? Fincaa'aa Qeexoo. እሺ በቃ Qeellam Wallaggaatti argama. Eeyyee. Fincaa'aan kun baay'ee beekamaadha. Abbaayitu beekama miti akka Itoophiyaatti. Kun guddummaadhaan isaa olidha. Fincaa'aa Soor jedhama. Kana wallaallaan egaa. Fincaa'aa Soor kun immoo Horroo Guduruutti argama. Bachoo godina Lubbaaboraa. Iluu Baabur. Aanaa Bachoo sirriitti argatteetta. Soofumar. Baalee. Dirree Sheek Huseen. እሺ Arsii. Baaleedha. Baalee. እሺ Irreecha meeqatu jira? Irreecha afurtu jira. Tokko irreecha isa guddaa hora Finfinnee isa haaraatti dabalame. Hora Arsadee, hora Buraayyuu. Wallaggaa keessas jira waan isaa. እሺ bakka isaa naa himtee ayinataa immoo meeqa qabash? Gosa moo? Gosa lama qaba. Tokkoffaa yeroo fulbaana keessa kan adeemsifamu yeroo birraa. Tokko immoo xiqqoo achi turte. እሺ Irreecha Malkaa fi Irreecha Tulluu na. እሺ galatooma. Galatoon. Giruuppiidhaan naa deebistu. Xabaan ala baanee Oromiyaa keessatti hawwata turizimii jiran isin gaafadha jechuudha. Hammam ijoolleen Oromoo Oromiyaa keessa hawwata turizimii jiran Beekuu isa jedhu gaafa isin hin gaafadha. Paarkiin Aatii Walal eessatti argama? Paarkiin Aatii Walal. Aatii Walali? Waldaa Biiftuu Booleef, Waldaa Baalee. Baayyuu, Wancaalaaf walii wajjin taphatu. Paarkiin Aatii Walal. Walal. Aatii Walal. Warri kaan garuu dirree gannuu dhiisa. Hin Hin beektanii? Ishi Qeellam Wallaggaatti argama. Ishi fincaan guddaan Abbaay irraa kan caalu Oromiyaa keessa jira. Kana beektu? Oromiyaa keessa? Quba qabna eeyyee. Ishi innis Fincaa Soor jedhama. Fincaan kun eessatti argama? Soof. Soof mariitti argama. Soor, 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 Soor. Soori. Fincaa Soor. Abbaa waraabbii, waraabbii. Fincaan soorii amma nurkaa baddeetti waan sana. Malee Ishi Ilubbaaboritti argama. Ishi gaaffii maa inni dadhabdaniittu? Inni dadhabne, maaf dadhabne? Xinnoo ishee tapharra turre baqaa. Ay, tapha keessan argaan ture, baay'ee ati immoo nan danda'amtu. Ishi dirree Sheek Hussein eessatti argama? Hararitti argama. Harar miti ate? Dirree Dawaadha. Baalee. Baaleetti argama. Ishi Dudduuba taati. Manni hidhaa Liji Iyyaasuu eessatti argama? Oromiyaa keessa. Manni hidhaa Liji Iyyaasuu. Badaa. Mana hidhaa amma akkamittiin wallaalta? Mana hidhaa Liji Iyyaasuu eessatti argama? Kamisee? Kamisee miti. Isaanii miidhamu. Yaa, hidhamee ture waggaa baay'ee Hararitti, baay'ee galatoomaa. Badhaasan qabdanii ree? Eshi, Badhaasan qabdanii? Badhaasa YouTube irratti. Ergi darbee warra share yoo godhe. Eshi, Calanqoon eessatti argama? Calanqoon kun Arsiitti argama miti? Arsii miti. Harargeetti argama. Harargee. Harargee akkas godhe mee yookaan? Eh? Harargee? Lixaa. Harargee. Harargee. An baay'ee deebiseera gaa kun badhaasa. Harargee ba'a. Harargee ba'a. Eshi, ariife. Abba kaameeraa. Eshi, Aanolee. Aanoleen kun Arsiitti argama. Arsiitti argama. Eshi. Arsiitti argama. Gaaffii isa dhumaa. Irreecha meeqatu jira? Lama, gosa lama. Irreecha. Eshi. Irreecha gaaraa fi irreecha malkaa. Galatooma. Galatooma. Baga guyyaa kanaan geesse. Ameen, baga waliin nu ga'e, fayyaa ta'a. Eshi, ispoortii dhaabaanee hawwata turizimii Oromiyaa keessa jiran gaaffii lamaan tokko sin gaafadha. Isa naa deebistaa jechuudha. Paarkiin Dhaatii Olal eessatti argama? Paarkiin Dhaatii Olal. Lixa Oromiyaa, zoonii Qallam keessatti argama. Eshi, fincaan guddaan Qeexoo eessatti argama? Qeexoonis achuma naannoo isaa adda baasee hin beeku yoon ta'e, Qallamoo Wallaggaa keessatti kan inni argamu. Fincaan guddaan tokko kan Abbaayin caalu Oromiyaa keessa jira. Kana beektaa? Oo, takka dhaga'ee hin beeku. Kan Abbaayimatu isa guddaadhaatti hin beeka. Eshi, fincaan kun fincaa Soor jedhama. Eessatti argama? Illuu Abbaa Booraa keessatti. Eshi, manni hidhaa Liji Iyyaasuu. Walloo? Eshi, miti. Siifama hin beeku. Eshi, Harargee keessatti argama. Mee Bokko. Ardaa Jilaa. Gara Gujii. Eshi, sirriidha. Irreecha gosa meeqa jira? Irreecha gosa lama. Irreecha malkaa fi irreecha tulluu. Galatoom. Fayyaa ta'a. Waldaan Biiftuu. Qabde? Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eeddani. Eshi, maqaa kee? Maqaan koo Sanyii Karrasaan jedhama. Eshi. Maqaan koo Carraa Yoosef jedhama. Lammeessaa Taammaniin jedhama. Eshi, tapha ispoortiidhaa baanee hawwata turizimii Oromiyaa keessa jiran gaaffii sadan tokko sin gaafadha. Eh? Eshi, paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkii Dhaatii Walal. Haati Walal, ani kanan beeku maybe Damdolloo ta'uu danda'a jedhee yaada. Damdolloo Gajjallaa, naannoo Tulluu Walal ta'inaa jedhee yaada. Eshi. Yaaltu. Aatii Walala. Beektani? Eshi, deebisaa deebisteetta. Fincaa Qeexoo. Fincaa Qeexoo jedhama. Ay, gaaffii lammaffaa. Qeexoon Wallagga Bahaa natti fakkaata. Dambidolloo gara Machaaraarra ምናምን jechuudha. Gara Dambidoollootti karaa deemamurra. Eshi, argattaniitu. Fincaan kun Oromiyaa keessaa isa guddaadha. Abbaayinis hin caala jedhamee eegama. Fincaa Soor. Fincaa Soor. Fincaa Soor naannoo Fincaatti argama jedhee yaada. Yaa. Shawaa Bahaa jechuudha. Shawaa Bahaa. Not Shawaa Bahaa. Shawaa Bahaa miti. Shawaa Lixaa yoo ta'edha. Wallagga Bahaa immoo ta'uu qaba jedhee yaada. Eessa jette? Fincaa Soor. Fincaa Soor. Soor. Horroo Guduruu. Eshi, Iluu Baaburitti argama. Soofumar. Soofumar Baalee. Baaleedha. Baaleedha. Eshi, Dirree Sheek Hussein. Innis jechuun. Eshi. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu. Naqamte. Naqamte. Lakki achitti. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu. Gondar. Oromiyaa keessa. Oromiyaa keessadha. Liji Iyyaasuu. Mee nu adarbu kun? Annaan adarbu. Adarbu. Eshi, Harargee keessa Giraawwaaf Baddannoo bakka jedhamudha. Eshi. Irreecha gosa meeqa jira? Irreecha laman beeka. Eshi. Irreecha Bishooftuu Harsadii fi asii Malkaa Teetee kan jedhani. Buraayyuutti argamu. Buraayyuutti kan argamu. Eshi, inni bakka Bakka argama isaati ka akkaataa gaaffiin isaa garuu isa kana miti. Gosa. Gosa irreechaa. Gosa irreechaadha. Kan irreeffatan. Deebi'ee gosa lama dhee yaada. Tokko bishaanitti gadi ba'ee kan Oromoon irreeffatu, tokko immoo gaara irratti ba'ee. Irreecha Tulluuf Irreecha Malkaa jechuudha. Bagattiin si ga'e. Galatoome, baga wajjin nu ga'e. Eshi, ispoortiidhaa baanee gama turizimiidhaan gaaffiiwwan sadan tokko sin gaafadha. Paarkiin Dhaatii Walalee eessatti argama? Ati Walalee hin beeku. Beektu? Isti yaalime. Oromiyaa keessa jedhee yaada. Yaa. Oromiyaa keessa. Ati Walalee dhageeyyuu hin beeku. Eshi, Qeellam Wallaggaatti argama. Okay. Fincaa Qeexoo. Fincaa guddaadha. Yaa, Qeexoonis Qeellam Wallaggaatti argama. Eshi. Fincaan kun immoo Abbaayirraayyuu guddaadha jedhamee tilmaamama. Fincaa Soor eessatti argama? Fincaa Soor. Soor. Hin beeku. Eshi, Iluu Baaburitti argama. Soofumar. Soofumar Baalee. Dirree Sheek Hussein. Baalee. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu. Finfinnee 4 Kiiloo. Eshi miti, Harargeetti argama. Eshi. Kumsaa Morodaa. Kumsaa Morodaa Naqamtee Leeqaa. Naqamtee. Abbaa Jifaar. Jimma. Irreecha gosa meeqa jira? Gosa isaa. Irreecha guddicha kan jedhamu yeroo darbe Finfinneetti kan ayyaaneffatame, Irreecha Malkaa Ateetee kan jedhamu jira. Kana lamaan beeku. Galatoom. Boolee 10. Baga guyyaa kanaan geessanii. Baga wajjin hin geenye, baga wajjin hin geenye. Ispoortiidhaa baanee gaaffiiwwan hawwata turizimii Oromiyaa keessa jiran isin gaafadha. Yoo beektu ta'e naa deebistu. Yoo hin beekne immoo hin beeknuun. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Maaloo? Paarkii Dhaatii Walal. Amman dhagee maqaa paarkichaa. Eessaa dhufte garuu ati? Oromiyaa. Oromiyaa eessa? Dambidolloo. Paarkiin Dhaatii Walal Dambidollootti argama. Haa ta'u, ishi bare. Paarkii garuu jira Dambidolloo paarkii. Dhugaa? Dhugaa. Tapha kubbaa miilaa Segaa waldaa Eshi, Fincaa Qeexoo. Goolii haala bareedaa ta'e Fincaa Qeexoon Qeexootti argama. Hamileen itti Qeexoo xiqqaata. eessa? Qeexoo biyyi jedhamu hin jiru. Qexoo immoo? Maali, qexoodhumatti hin beeka garuu. Ishinis Qeellam Wallaggaatti argama. Hawwata turizimii biyya kee wallaaluun garuu. Eshi, Soofumar. Baalee. Dirree Sheek Hussein. Dirree Sheek Hussein. Harar. Dirree Sheek Hussein. Dirree Sheek Hussein. Arsii. Arsii. Eshi, Dirree Sheek Husseinis Baaleetti argama. Irreecha ayinataa meeqa jira? Irreechi baay'ee jira. Baay'ee jira. Gosa sadii. Eshi. Irreecha guddaa Bishooftutti gaggeeffamu. Inni lammaffaa Finfinnee. Inni sadaffaa Ateetee. Eshi, gosa. Gosa sadii. Gosa sadii. Eeyyee. Kun Yeroo gosa bakkadhaa kaakuu. Tole, gosa sadii jira. Inni tokkoffaan bishaan bukkee yookaan immoo garba ciisaa bukkeetti geggeeffama. Irreecha malkaa, irreecha tulluu. Eeyyee, irreecha tulluu. Eshi. Manni hidhaa Liji Iyyaasuu eessatti argama? Oromiyaa keessa. Booleen 11, Buraayyuun 10. Sabbata? Hoolatamu sabbata. Eshi. Bakka Harargee irratti argama. Galatooma. Baga guyyaa kanaan geessani. Maqaa keessan? Maqaan koo Lammii Waaqgaariin jedhama. Eshi. Misaa'el kanarra. Eshi, ispoortiidhaa baanee Oromiyaa keessatti hawwata turizimii argaman gaaffii lamaan tokko sin gaafadha. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkii Dhaatii Walal. Paarkii Dhaatii Walal. Paarkii eessaa jette? Paarkii Dhaatii Walal. Hin beeku ani paarkii Dhaatii Walal. Eshi, Qeellam Wallaggaatti argama. Fincaa'aa Qeexoo. Fincaa Horroo Guduruu Wallaggaa. Eshi, hin arganne. Qeellam Wallaggaatti argamanis. Eshi, Soofumar. Soofumar Baaleetti argama. Soofumar. Soofumar Baalee natti fakkaata anas. Eshi, Dirree Sheek Hussein. Dirreen Sheek Huseenis achuma Baaleetti argama. Akkasuma sirrii. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu kan Finfinnee natti fakkaata. No. Waggaa mana hidhaan beeku. Sanas ta'e sanas hambaadha. Kanaaf akka hambaatti fayyadamna. Amma akka mana hidhaatti hin tajaajilu. Harargee keessatti argama. Irreecha gosa meeqa jira? Irreecha gosa lamatu jira. Mee isa gaafadhu. Irreecha gosa meeqa jira? Irreecha Ateetee jira. Kan Buraayyuutti kabajamu jechuudha. Hora Arsadiitti kan kabajamu jira. Gosa lama beeka. Wallaggaa keessas irreechi tokko akka jiru nan beeka. Isa akka ta'e Inni bakka gosan jedhan. An bakka deebiseera, inni immoo eesti. Gosa lama jira. Kan akkuma inni jedhe kan horaa fi Harsadee fi Ateetee natti fakkaata yaa. Irreecha malkaa, irreecha tulluu, waan akkas akkas. Isa dhuma, fincaan kun akkuma biyyattiittuu Abbaay irraa hin caalaa Oromiyaa keessatti argama. Fincaan kun Fincaa Soor jedhama. Eessatti argama? Irra naa deebiime. Fincaa guddaa. Fincaa Soor. Horroo Guduruu kan argamu. Ilubaabooritti argama. Galatoomaa. Maqaa keessan? Mootii. Amantii. Gammachuu. Ispoortiidhaa baanee gaaffiiwwan hawwata turizimii Oromiyaa keessatti argaman isinin gaafadha. Waliin taatanii deebisuu dandeessu. Eshi, paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Dhaatii Walal. Dhaatii Walal. Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkii Dhaatii Walal. Dhaatii Walal. Eh? Eessa jenna? Baalee jenna? Baalee ma jenna? Eshi, hin arganne. Hin arganne. Qeellam Wallaggaatti argama. Fincaa guddaan tokko, fincaan kun Fincaa Qeexoo jedhama. Eessatti argama? Fincaa Qeexoo. Fincaanuma akka lixa Wallaggaa. Mana baha Wallaggaa. እንዴ? Qeexoon gara sana miti. Qeexoon achi miti. Qeexoon innis Wallagga lixaati natti fakkaata. Eshi, Wallagga lixaa baqa Qeellam wanti isiniif haa qabannu. Eshi, fincaan kun, fincaa kana wallaallaan bakka hin jirtanii jechuudha. Abbaa irraayyuu hin caalaa jedhameetu tilmaamama. Fincaan kun Fincaa Soor jedhama. Eessatti argama? Lubbaabur, Lubbaabur. Eshi, isin? Walumaa galee wal duukaadha. Iluu Abbaa Booraa. Iluu Abbaa Booraa. Eshi, Iluu Baaboora argattaniitu. Soofumar. Baalee. Baaleedha kan. Eshi. Dirree Sheek Hussein. Dirree Sheek Hussein. Innis Baalee dha mini? Baalee, Baalee. Eshi, Baalee argattaniitu. Manni hidhaa Liji Iyyaasuu Oromiyaa keessa eessatti argama? Naan bade. Oromiyaa keessatti iyyuu Liji Iyyaasuun hidhaa qaba ture. Liji Iyyaasuun bakka itti hidhame moo Bakka kan inni ijaarse? Bakka itti hidhame. Asuma Finfinnee keessatti argamuti. Eshi. Ani hin beeku. Lamee ture? Keessatti hidhamee ture. Eshi. Miti, Harargee keessa Giraawwaaf Baddannoo bakka jedhamuttidha. Eshi. Irreecha gosa meeqa jira? Irreecha lama jira gaa. Irreecha malkaa fi Irreecha tulluu. Irreecha tulluu. Sirrii deebise mootiin. Mootiin sirrii deebise. Mee bokkuu. Mee bokkuu. Meeqa jira gaa? Meeqa jira miti kun? Baay'ina tanarra. Mee bokkuun eessatti argama? Mee bokkuu. Boorana kaa, Boorana. Yaabelloo. Yaabelloo. Mee bokkuu. Bakka. Ardaa jilaa. Gujii. Gujii. Eshi. Odaa Bultuun. Wallaggaa? Odaa Bultuun. Odaa Bultuun. Ciroo, gara Ciroo, Harargee keessa. Harargee keessa. Eshi. Sana galeera isa jalqaba. Yaabelloo. Maa bakka hojii godhamu? Maa bakka hojii godhamu? Bakka hojii gochaa jira. Eshi, bakka. Galatooma. Badhaasa isaa, badhaasa nu kenna kaa. Badhaasa yoo deebistan miti ree? Waan deebisee? Walakkaa ol deebiseera. Tokko kaa. Maal sagalee kee hin dhaga'amneere? Amma moo? Moo sila? Bakka homaa miti, badhaasuma nu kenna sin bakka. Badhaasuma nu kenna. Bakka badhaasicha booda. Guutummaa isaa yeroo deebistan. Maqaa keessan? Wallaggaa Taayyee. Meetii Taayyee. Yohaannis akkasumaanis illee. Eshi, gaaffii ispoortii keessaa baanee gara hawwata turizimii Oromiyaa keessatti galla. Dhageessaniittu garuu nageenya miti? Nageenya tokko illee hin qabu. Hin nageenye taanaan, paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkii maali? Paarkii Dhaatii Walal. Yaala, yaala. Oromiyaa keessa. Dhaatii Walal. Arsii keessa. Miti. Arsii keessa osoo hin taane Boorana keessa natti fakkaate. Boorana keessas miti. Ishi. Qeellam Wallaggaatti argama. Fincaan Qeexoo eessatti argama? Fincaa guddaadha. Fincaa Qeexoo. Galgal Gibee. Ishi. Soofumar. Soofumar. Dirree Sheek Huseen. Baalee. Baalee keessa. Baalee keessa. Jimmaa natti hima. Jimma. Ay, jalqaba maal jette? Dirree Sheek Huseen. Dirree Sheek Huseen eessatti argama? Isa Baalee argattanii. Arsii keessa. Arsii innis naannaama sanarraa, naannaama Arsii. Arsii. Garuu waanuma Jimma keessatti argamudha. Baalee. Ishi, Baaleetti argama. Irreecha gosa meeqa jira? Eh? Irreecha gosa meeqa jira? Gosa lama. Maaliif maal? Kan yeroo gannaa irreeffatamuu fi kan yeroo bonaa irreeffatamu. Ishi, argattaniittu. Fincaa guddaan tokko Oromiyaa keessa jira. Abbaayin hin caala jedhamee tilmaamama. Fincaan kun Soor jedhama. Eessatti argama? Wallagga keessa. Wallagga eessa? Fincaa'aa Shaambuu jecha. Miti. Naannoo Dambidoolloodha. Ishi, bakka Iluu Booratti argama. Galatoomaa. Galatoomaa isinis. Baga geessan. Baga wajjin geenyedha. Maqaa keessan? Maqaan koo Gammachiisuu Mataa jedhama. Waldaa Biiftuu Booleerraa. Eshi. Joonsa Ayyaanaa, Waldaa Amantoota Oromoo Finfinnee. Eshi. Jaallannee Eliyaas, Waldaa Biiftuu Bolee. Eshi, tapha ispoortii keessaa baane hawwata turizimii Oromiyaa keessa jiran gaaffiiwwan sadan tokko sin gaafadha. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkiin? Dhaatii Walal. Walal Baalee keessaa hin dogoggoru. Paarkiin Dhaatii Walal Arsii. Anoo. Eshi, paarkiin Dhaatii Walal Qeellam Wallaggaatti argama. Eshi, Fincaa Qeexoo. Fincaa Qeexoo Horroo Guduruu. Naannoo darbu soori. Eshi, Fincaa Soor. እንዴ ሶር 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 እንዴ Ilubbaabor. Ilubbaabor. Eshi. Soofumar. Soofumar Baalee. Dirree Sheek Hussein. Baalee. Eshi, Mee Bokkuu. Mee Bokkuun. Ardaa Jilaa. Boran. Gujii. Ishi irreecha gosa meeqa jira? Irreecha gosa lama jira. Irreecha birraa fi irreecha arfaasaa. Jechuun irreecha birraa gaafa jennu waaqa irreecha galateeffannaa fi irreecha kadhannaa jechuudha. Irreechi gosa lamadha. Irreecha malkaa fi irreecha dirree natti fakkaata. Irreecha tulluu fi irreecha malkaa. Irreecha malkaa. Ishi galatooma. Maqaa keessan? Meeroon jedhama. Ishi. Leencoon jedhama. Abba. Abdiin jedhama. Abdii. Ishi Meeriyaan tapha ispoortii keessaa baane hawwata turizimii Oromiyaa isinin gaafadha. Waan beektan naa deebistuu, waan hin beekne immoo. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Gareedhaan deebisuu dandeessu. Paartiinis maali? Paarkii Dhaatii Walal. Ati Walal. Dhaatii Walal. Ani beeku, tarii Baalee natti fakkaata. Baalee. Yaala, Oromiyaa keessa. Ati Walal. Location nu kenni. Wallagga eessa? Naannaa Intinidha. Sayyoo keessa kan gara Damdolloodha. Best. Argatteetta. Ishi fincaa'aan kun fincaa'aa guddaadha. Abbaayin hin caala jedhamee tilmaamama. Fincaa'aan kun fincaa'aa Soor jedhama. Eessatti argama? Soor eessa ture? Ilibaabuur natti fakkaata. Ilubbaabur. Ishi Soofumar. Soofumar Baaleedha. Dirree Sheek Hussein. Baalee. Ishi Ardaa Jilaa Mee Bokku. Gujii. ጉጂ። እሺ ምንድነው ጨረሳችሁብኝ በአንዴ? በጣም ጎበዝ ነህ። Gaaffiillee na jalaa balleessitan. Irreecha gosa meeqa jira? Irreecha gosa jechuun immoo lafatti kabajamu. Gosa. Lama jira. Irreecha Arfaasaa fi Ateetee fi kan maalidha? Irreecha Allagaa fi Tulluurraa natti fakkaata. እሺ በቃ galatooma. Ittiin sin ga'e, maqaa keessan? Maqaan koo Eeliyaas Garramuu Gammadaa naan jedhani. እሺ Sooressaa Amsaaluun jedhama. Amaanu'eel Tamasginiin jedhama. እሺ Gamtaan jedhama. Daraartuu. Amaanu'eeliin jedhama. እሺ eessaa dhuftan garuu? Ani asuma waldaa warra Wangeelaa Makaana Yesuus, waldaa Oromoo Finfinnee jechuudha. እሺ ispoortii keessaa baane gara turizimii Oromiyaatti ceena እና Oromiyaa hammam beektu isa jedhu isinin gaafadha. Paarkiin Dhaatii Walal Oromiyaa keessaa eessatti argama? Paarkiin Dhaatii Walal akka ani yaadutti godina Qeellam Wallaggaa natti fakkaata. Gaaffii silaa dhageessetta jechuudha. Nageenya. እሺ Fincaa Qeexoo. Fincaa Qeexoo hin beeku. Iddoon itti argamu. እሺ Fincaan kun immoo akka Oromiyaatti isa guddaadha. Akkuma biyyattiitti iyyuu akka Itoophiyaatti. Fincaan beekamaan guddaan Abbaayidha miti? Isarraayyuu hin caalaa jedhamee tilmaamama. Fincaa Soor eessatti argama? Fincaa Soor. Yaala, Oromiyaa keessa. Iluu Abbaa Iluu Abbaa Boor argatteetta. እሺ Soofumar. Holqi Soofumar. Holqa Soofumar. Baalee. እሺ Dirree Sheek Hussein. Dirree Sheek Hussein. Baalee. እሺ Irreechi gosa meeqa jira? Kan yaadutti irreechi kan Oromoo tokkichumadha. Tokkuma ta'e. Gosa meeqa jira? Gosa irreechaa amma yoona kanatti illee gosa garaa garaa ta'uu isaan beeku. Garuu iddoo itti waaqeffaman iddoo lama jira. Tokko magaalaa Finfinneedha, tokko Bishooftuudha. Inni bakkadha. Bakkadha. Gosa isaa tokkuma beeka, irreechi Oromoon tokko waaqeffata. እሺ Irreecha malkaa fi irreecha tulluu yeroo jedhamu hin dhageenye? እሺ galatoomaa baay'ee. Maqaa keessan? Gammachiisin jedhama. Haannaan jedhama. እሺ maqaa? Gammadaa. እሺ gaaffiin isin gaafadhu ispoortii keessaa baane hawwata turizimii Oromiyaa. keessatti argaman isinin gaafadha. Warruma bebbeekamoodha. Sanuu deebistuu jechuudha. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkii Dhaatii Walal. Hin beeku. Paarkii Dhaatii Walal. Paarkii Dhaatii Walal. Paarkii guddaadha. Oromiyaa keessatti argama. Eessatti argama? Wallagga eessa? Beeku Wallagga. Tulluu Walal bukkee. Tulluu Walal bukkeedha. Qeellan Wallaggaa. Sila turteet. Lakkeen turre. Turteet. Nan beeka jechuudha wanti. Ishi taa'i ishi taa'i. Ishi. Sii galaan. Hin gala miti. Qeellan Wallaggaa ishee argatteetta. Ishi Fincaa'aa Qeexoo. Fincaa'aa Qeexoo hin beekusa. Fincaa'aa Qeexoo. Ishi Qeellan Wallaggaatti argama. Fincaa'aa guddaa akkuma biyyattiitti iyyuu Abbaay irraa hin caala jedhameetu eegama. Taa'i. Abbaay irraa iyyuu hin caala jedhameetu tilmaamama. Fincaan kun baay'ee guddaadha. Fincaa'aa Soor jedhama. Eessatti argama? Haa darbu. Haa darbu hin beeku. Ishee Iluu Baaworitti argama. Holqa Soofumar. Holqa Soofumar Baaleetti argama. Ishi Dirree Sheek Huseen. Baalee. Ishi Irreecha gosa meeqa jira? Gosa lama jira. Irreecha gaaraa fi irreecha. Irreecha gaaraa fi irreecha malkaa. Irreecha tulluu fi irreecha malkaa. Ishi Manni hidhaa Liji Iyyaasuu eessatti argama? Ishi Kumsaa Moradaa. Naqamtee. Abbaa Jifaar. Jimma. Ishi. Kan Iyyaasuu. Iyyaasuu Harargee keessatti argama. Harargee keessatti. Harargee keessatti argama. Harargee keessaa Giraawwaaf Badannoo bakka jedhamu. Ardaa Jilaa Mi'ee Bokkuu. Mi'ee Bokkuu. Gujii. Gujii argatteetta. Eshi galatooma. Maqaan koo Malaakuu Ejjetaati, luba waldaa amantoota Laga Xaafooti. Eshi. Olii Tafariin jedhama. Jaarsa waldaa Laga Xaafooti. Eshi. Maqaan koo Amaanuel Darajeen jedhama. Kan ani waaqeffadhu waldaa Makana Yesuus Laga Xaafooti. Eshi. Gaaffiin isin gaafadhu ispoortiidhaa baanee hawwata turizimii Oromiyaa keessatti argaman hammam namni isaa beeka isa jedhu isin gaafadha. Paarkiin Dhaatii Walal paarkii guddaadha. Eessatti argama? Walal. Maqaadhaan malee daawwadhee hin beeku. Akka yaadutti gara Qellam keessatti wanta natti fakkaata. Qeellam Wallaggaa ishee argatteetta. Fincaa'aa Qeexoo. Fincaa'aa Qeexoo yookaan Horro Guduruu yookaan Ilubbaabur natti fakkaata. Ilubbaabur. Namni yaalu jira Fincaa'aa Qeexoo. Fincaa'aa guddaadha. Ishee Qeellam Wallaggaatti argama. Soofumar eessatti argama? Harargee. Soofumar. Baalee. Baalee. Ishee Dirree Sheek Huseen. Dirree Sheek Huseen eessatti Jimma. argama? Jimma. Dirree Sheek Huseen. Baalee manatti fakkaata. Ishee Abbaa Jifaar. Abbaa Jifaar. Jimma. Ishee Kumsaan Woradaan eessatti argama? Masaraa Kumsaa. Naqamte. Naqamte. Ishee Irreecha gosa meeqa jira? Gosa lama natti fakkaata. Ishee. Irreecha tulluu fi irreecha malkaa kan jedhamu natti fakkaata. Ishee Fincaa'aa guddaan tokko Oromiyaa keessatti argama. Akkuma Itoophiyaatti yoo jechuudha. Abbaayin hin caala jedhamee tilmaamama. Fincaa'aan kun Fincaa'aa Soor jedhama. Eessatti argama? Iluu Abbaa Booraa. Iluu Abbaa Boora. Ishi gaaffii kiyya fixeeraa galatooma. Galatoomaan illee beeknee walitti deebina. Ishi galatooma. Baga wajjin nu ga'e Galataa Ijaaraa. Haannaa Tasfaa. Efreem Dafaa. Baayiluu Geetaachoo jedhama. Ifaa Tasfaan jedhama. Gara gaaffii koottan darba. Paarkiin Dhaatii Walal eessatti argama? Paarkii Dhaatii Walal. Paarkii guddaadha. Baay'ee beekamaadha. Dhugaa dubbachuuf hin beeku. Anis hin beeku gaaffii. Yaala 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 yaala. Paarkii Dhaatii Walal. Ani hin beeku. Eshi. Sirriidhuma. Paarkiin Dhaatii Walal Qeellam Wallaggaatti argama. Eessatti argate jechuudha? Qeellam Wallaggaa eessatti argate? Maaf hin dubbanne ree? Hin gaafanne. Eshi. Mee bokkuu. Mee bokkuu. Paarkii moo? Paarkii miti. Ardaa Jilaa. Ara ani gaaffii akkasii nan gaafatini. Ande gaaffii hawwata turizimiidhaam. Nan yaala. Gujii. Gujii ishee argateera. Soofumar. Baalee. Dirree Sheek Huseen. Dirree Sheek Huseen. Baalee. Mana hidhaa Liji Iyyaasuu. Liji Iyyaasuu. Hin beeku ani Liji Iyyaasuu. Liji Iyyaasuu. Mana hidhaa. Hin beeku. Eshi Harargee keessatti argama. Abbaa Jifaar. Jimma. Kumsaa Morodaa. Wallagga. Naqamtee. Naqamtee. Irreecha gosa meeqa jira? Gosa lama. Maaliif maal? Arsadee fi gosa Ateetee. Bakka dhanni malee gosa miti. Gosa shantu jira. Eshi. Raabaa, Doorii, waan akkasii. Inni isteeppii sirna gadaadha. Kan isa lagatti ba'anii fi isa gaara. Eshi. Gaaffii sadhuma. Fincaan kun fincaa baay'ee guddaadha. Abbaayin illee hin caala jedhamee tilmaamama. Soor eessatti argama? Soor. Afrikaa moo Itoophiyaa keessatti? Oromiyaa keessa, waa'ee Oromiyaan si gaafachaa jira. Horroo Guduruu. Eshi. Nan deebisa kana salphaadha. Dadhabdanii isin amana Iluu Abbaa Boor. Iluu Abbaa Boor ishee argateera. Eshi galatooma. Badhaasa hin qabu. Badhaasa qaba malee. Asitti yaada tokko kennuu barbaada. Eshi. Hojiin Mootii Tube irratti agarru hojii baay'ee gaariidha. Iddoowwan garaagaraa, iddoowwan hawwata turizimii baay'ee yuutuubii kana irratti ilaalatti jirra. Hojiin hojjechaa jirtutti baay'ee gammanna. Itti daddabalii nu hojjedhu. Nus immoo achirraa ilaallee gaaffiiwwan kana hin dhabuun ture la. Achirraa odoo ilaala ta'ee baay'ee hojii gaariidha. Namoonni immoo qophii kana ilaalatti jirtanii yuutuubii Mootii Tube jedhu immoo subscribe godhaafi. Jabaa. Baay'ee sin jaallanna, baay'ee sin kabajna, nuuf jiraadha, horaa bulaa deema. Eshi galatooma.